Caaltu kootu maal taate nu daddabali malee. Gaffa kun abadana. Akkasii kun maana si godhane harmi kun Doktor kalittiin kun barattuudhaan. Bayyana fisheen guyyaa tokkoon barsiisachasiin. Waan walitti sixxan fakkaattu. Suuraa irratti siddoo baay'ee waliin jirtu. Wal fakkeessu waan hedduutu jira. Irra caalaa immoo ijoollee ardii tokkooti. Isheen kun Emily alattu biyya sanaati. Qaawwa galaaf biyya ishee kan na barsiise isheedha. Maarree Hallisa. Maala toora dhiiraan hin gaafattu? Tarii sayyuun kuyoo keessa jiraatte jedheeni. Kan dhama inni hin argattu. Maali harmeenis maaf turte akkas abbaan sooni bade? Abbaan iddoo ijaarsa manaa deemu. Harmeen immoo gidduu kana siif jettee waan manaan baaniif du'a gahii fa'aa kan dhukkubsatee faana gaafadha itti deemti. Abbaan nama cimaadha. Anatti ba'eeka. Natutti ba'e. Gara galgalaan dhuftu. Hin qaqqabu Simboo harmee fa'aa waliin iddoo tokko deemee dhiisifachuun barbaade. Simboo. Oo. Buruu qabee wanta hin jirreef galgala akka nafne. Tole yeroo baatu naaf bilbi. Ati bitaa kana jirtu? Caaltu. Rabirra. Kana fakkaatti kaa jireenya baadiyyaa. Boqonnaa keessaa asumatti dabarsitan jechuudha. Eeyyeen ika. Akkam nama gammachiisa. Eessa argatte hafe? Oromiyaa keessa jirra. Attamree gurbaa biyyatti bartee. Biyya isa kamitti? Biyya keenyatti kaa. Maalinti wallaalette biyya gootti? Warri kaan waggaa 3-4 dhiisin. Waggaa tokko fachi baanii deemnaan afaanicha illee karraanfachuu ta'u. Warra sun warra of wallaaluuf cinqamuudha. Kan sidinquma warra akkasii biyya dhaqasan maalummaa isaayyuu hin beekan. Waan of tuffataniifis waan itti fakkaachuu yaalaniifis hin jaallataman. Maarree ofii kee taatee argamuun ittiin jaalatamta qaba. Of course. Surraa. Motorri kee waa qabdi. Qabdii maaliif barbaadde? Geenye dhuunis rakkisu taala. Yoo miti yoo nuti ni yoo ganamni deeme wayyuu. Bilis surraa. Turi gaa.
Motora kootti naqee boba'uu ifadha. Surraa Oko. naaf dhiikootu. Immoo dhaqee boruu koo jiran ollaan sool qaba. Ana wajjisii wayya. Caaltuu akkam. Akkam nagoo fayyaadha. Akkam jirtu nagoo fayyaa akkam rabbiin. Caaltuu. Sindii bee wal arguu koof hedduun gammada. Anis guyyittii kana abdiidhaan eeggachaan ture. Kottaa gara manaatti haa gallu. Aluma kana na wayya Caaltuu. Walgallee keessummoota keetti iddoon dhibbisu. Mucaan kee fayyaadha Caaltuu. Mucaa neerumtee Caaltuu. Isira birraa seen cinqan. Kun dogoggora yookaan dirqii gaaf tokkoon kan ta'uu danda'udha. Caaltuu kottu meechi deemnee asuuf. Tole deemaa na dhiibbaa na dhufa. Rabbirraa amantus amanuu baatus jireenya koo keessatti dhiira waliin kanan ciise gaaf tokkotti kan mucaan kun garaatti naaftees gaafuma sana ture. Ani garuu akkas ta'a jedheen yaadneem Rabbirraa. Nan gadda garuu yeroo sagantaan keessi amanca'u yeroo kaayyoon keessi alaaf shalaa keessumaa karaa koo Caaltuu. Xalaanaan si barreesse maaliif naan deebine garuu? Biyya alaatti ni deebitamoo? Nan deebi'a Caaltuu amma kanaan dhufe boqonnaaf. Ati biyyatti dugda gatteetta jechuudha kaa? Dugda gatoo miti Caaltuu. Barumsaaf malee akkam fixeen ooleen bulu kanan biyyattii kootti deebi'uuf. Mucaa kan nyaattee moggaafte garuu. Siifan Caaltuu. Yoom mormitu ta'e immoo siifan Rabbirraa. Maqaa gaarii. Waa tokko mormiin hin jiru. Kana siin fidee Galatoo. Burummoo wannan gara Finfinneetti deebi'uuf qophaa'e. Horii normaa Israa'elaati kaffale. Galatoo Rabbirraa.